Allah irhamu, Allah irhamu. Rabbiin rahmataa godhuuf, warra jannataa rabbi isaan haa godhu. Si jajjabina kanaaf uffata gurraacha uffatte. Lakki, uffanni gurraacha itti naantee maal taate? Live goalii kiyya leenci guute, anji 80% akka. Sadakaan dhufteen jetture, maashaallah. Guys, nama meeqaa saafee jala teessan maqaa sababaa reedii aadamin baariyaanii mana kiyyaa ol ka'e rabbii jaa taaf godha. Yaa reedii qabuma lama. Ol ka'ee, ol ka'ee. Eegaa nama 180 na daawwataa jira bara. Si jalaa miliqa, ka'uu hin qabu, hin kaasin guys, ka'uu hin qabu, ka'uu hin qabu. Anaan gaafatta baariyaalii. Yaa reedii deebii, wallaahi laazim. Xiqqishuma nama kana ijaan argaa bar nama shan nama. Maal qaxxaabu? Nama 1000 sii galcha, maal maal adabamu? Yoo mana kuma nama kuma naa galchite siree san gubbaratti mataa sii dhaabbadha dhaqee. Maal naa godha dhaabattee ana, maal na fayyada? Inni namaa sii godha, si lafeera keela si keessa si ijaartii teetillee waliin. Affeerra illee fedhan. Lana garuu baqattuudha, akka diyaaspooraa osoo taate amma kaardii biraatiin as dhuftee push goota, ofuma of dhoofta. Haleellaa si achi. Aboo galatoomaa, faamiliin kiyya ilillii kanaa fi memberii kanaa fi live goalii waan guddaa wayii kaa'ee fi qaxaqaxaatuma jira. Ka guuttan Hiriirri flowerii dhaabanaa yaa jamaa kiyya, warri mana kiyyaa illaa. Amma hin banamnee hin guunne yoo jette liveii mataa gadi jubadhee bada. Flowerii naa kutaa ilillii afurii yaa faamilii tiyya. Liveii mataa gadi jubadhee badaasu. Maqaa nama dila kanaatiin, nama dila kanaan jala teessanii gararatti jabaatiin haphile. Mormallee isin isa saradhee ganaa nama mormalii kan wallaahi laazim inshaallah. Akka malee galatooma isaan madii gandii. Hundee malee namni haguutu hin jiru. Ilillii Takka baay'ee hafe. Namni bira. Takka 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 yeraa koo. Guys, takka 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 waan waan. Abboo deemaa, guutaa fi jala balleessi. Dhagaa guutaa fi rabbi jala jala balleessi. Kiisha keessa seenee fiddee taafuu kiisha keessa seenuu irraa dhufee. Ati ijoollee abaartaa isa sii guuttan. Please, karaa kanaa nama 180 jirtani, please. Nabaariin ijoollee. Dhagaa kennaa fi rabbi yaana jala balleessiti xaarii keessan. Ililli asitti lafa duwwatti yaatu tana achitti takkatti kenna, rabbi irraa argattani. Hin guunne jee ammas. Guutee kun madii asii achi dhufe naa guutee. Kono gifteroonni kiyya akkana rahmata qaban. Giftera kiyya Itoophiyaanidha. Quba qaba. Doubleii dhagaa, tripleiidha ammas. Triple. Amma sadiin herreegaa. Akkas ilaal goobas wallaahi. Fuula walitti garagalfanne. Na bira kaayyatti wallaahi ilaal leenca sirra qaban maasaayaa. Na bira kaayyatti harka double guuti. Guys, please, double any gift, double please. Mana kiyya jirti, hudhee keessaa baasa la. Mana kiyya jirti as. Balaw balaw, live goaliin guute ka. Hin guute moo tokko? Live goalii akkatti nurratti kashaf godha yaaboo uummata mana kiyyaa, wallaahi laazim akkatti garaan jabaatin ataattam. Leenca bar, leenca gabbu'e. Leenci miilaan qabu bar. Oo, akkasiisa? Leenci walaa tiktookii hasaa badee natti fakkaata giseen akkatti ilaalu haala kanaan. Akkasi goota koo, jabaadhu. Hin beeku leenci safara kee. Leenci, big respect and the big love. Asu Shanyii leenci koo. hin dhufne. Dhiiga koo. Eh? Leenci sammuu mana kee keessa hin seenne. Maal taate na na uffisatti. Bakka har'a galgalan argatta isinii rabbiitiin. Yaa du'aayii godhi mee, nama garaa nama rabbi nama miskiina akka keetii kanarraa du'aayii dhiqeema. Inni argattaa hin jedhee waan har'an argatta bakka. Hattoota kaayiroo kana waan hin ta'in wallaahi laazim du'aayii sirraa ni qeebalamte. Amma Achi hattoota ijoollee kaayiroo irraa waan gadi bu'i. Hattuudhaan. Atillee hattuudha akkas taanan warra kaayiroo jirti. An takka hattuu ta'een beeku laa. Yaa'u jechuun warra kaayiroo keette warsanuma naafsillee mamakata. Laa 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 laa. Suuraa isaanii walitti qabee jiran malee leebaa hullaa, leebaa hullaa, leebaa hullaa. Jiraatte ka namuma nama na keessa si ari'aasi. Kun asii labbaa kana keessa yeroo si ari'u. Wallaahi reedii Adam kophaa kiyyaas gubbaratti na agarte ilaala akkatti dhaloolu taalanii afaanitti isaan akka isaan afaanitti isaan fincaa'anitti nama meeqa na duuba jiran. Wallaahi sodaa takka hin qabu. Hai. Saamsi safuudha waan argitan ta'e. Wallaahi kophaa kiyyaa akkatti tiktook irraa iyya malee Duuba gootota keenya baay'ee jira. osoo agartee reedii Adam wallaahi. Duuba keenya baay'ee jira. Ee wallaahi laazim kophaa kiyya sirraa afaan bannaan. Walumaan isin ari'an ka rakkoo sani walii yoo isin ari'an hoo walumatti baay'ee. Hattummaa hattummaa warra kaayiroo sassaatilee karaa Liibiyaa itti hojjedha. Intalo. A'uuzu billahi. Mucattii warra kaayiroo warri kaayiroo faamiliidha. Warri kaayiroo miskiina. Anchi warri kaayiroo dhageeffadhu nda'umsitti hima. Warri kaayiroo warra lubbuu miskiina meeqaa ammaan tanatti ilaal. jiraachisaa jiru keessaa number one. Wallaahi warri Kaayiroo wallaahi mangistiidha ni qoosaa baran. Dhuguma qaldii malee warri Kaayiroo kuni. Tuqaa isaanii fadhu wallaahi tuqaa isaanii miskiina meeqa gargaaraa jira wallaahi tuqaa isaanii fadhu. Sababa isaanii jiraate kasilaa du'uu jira, kasilaa kalee dhabe, kasilaa Liibiyaatti, kasilaa Suuditti, kasilaa Itoophiyaatti. An nama hunda caalaa Mubaarakiin galatoonfadhe wallaahi nama hunda caalaa Mubaarakiin hin galatoonfadhe. Dalagaa mataa ofiitti jira naqimii ofiitti. Bakka isatti isa ani lal achi qabaas qabaan beeku si galee nama karaa dhugaatiin deemu isa galatoonfadha duraan dursee jira. Laa goobasiidha hundi isaaniitu. Hanqinni jiraachuun mala hanqina ammoo hin guuttata namni ilma namaa ta'e kan hanqina hin qabne hin jiru. Tap tap godhaa ijoollee. Shari'aa sin beeka warri Kaayiroo kun shari'aa shari'umaa hin beeka wallaahi. Shari'aa Rabbumaa shari'aa irraa isaan baase shari'aa sin beekan. Yaa akkuma keetti ta'e dhuguma hin beekan. Oo deema shari'aan hin beeka maali shari'aa akka hin beekne maali nama taate. Samuunan dannastaa kuluu akka nama maraate. Amma torbadhee bar rabbi na araaramu viidiyoo kiyya hunda kaasaa jeenitiin kadhatu jira ijoolleedha wallahi. Warri mana reedii Adam jirta yaa obboleeyyan kiyya akiraa jechuun namni dur jiruu duniyaa du'aa fi akiraa du'aa fi jiruu qaba. Please viidiyoo kiyya namni share gootanii jirtan miira kan sagaleetii kan taphadhu sorry irraa naa kan rabbiif jecha isin qabee jira. Ati miira kee takka tattariikaati. Ati ati namni miidiyaa dhaggeeffadhu namni miidiyaa fayyadamu tokko akka waraabbamu of dursee of beekuu qaba. Wayiniin beeka bar gisee waraabamu san ni quba qaba bar waraabbadhaan jaan ilmaa keessa dabreeti waraabbachuu barbaaddanii kaameraa gatu godhaan jaa garuu eefa viidiyoo ishee irratti godhan keessa galasii bare. Gisee jinniin gisee akkamisitti kaatisi? Giseen kophaa kiyya live illee seenuu dhiisee isaan gaafan kophaa kiyya man akkatti live seenuu live irraa na dhabdan waan akka seera naaf rabbi beekan kophaa kiyya taa'ee taa'eetti lammataa kana lal sammuu xiyya tana Ameerikaa dhaqee Kanaadaa dhaqee makiinaa bitee ummaa xiyyaaf abbaa kiyya hajjii geessee naante dhiisimeeti. Ummaa ta'e hajjii geessee eegas yaadas baatee dannaste yaadan. Laa akkasitti yaada osumaan akkas ja'uutittiin boodarra ka'ee liveitti darbee miira keessa gala bakka. Rabbi si haa qajeelchu bismillaahi rahmaan rahiim. Walumaanuu rabbi nu haa qajeelchu reedii haa ta'u. Yaa habibti masgida afaan jiru habibti. What? Ana Sheek Kabir dhagaa irratti biqilee seetaa sheekummaadha. Ilillii sadi. Sheekummaa irratti. Ilillii sadi galatoomii MG. Ilillii sadi ijoollee ilillii lama jechuudha. Koflan badil isaanirraa aadaa kun jiru. Koflan malee fi horii kan. Ilillii kan naa yaadamu ilillii lama ilillii lama. Ilillii kana. Hawi thank you. Ilillii lama. Rabbiin qajeelchinitti dabbaramnaa a'uudhu billaahi mina shaytaan rajiim. Yaa boo waan akkana na goggodhaa waan akkanatti sa'a sa'aatti natti kaatee nama raajittas fuudhe sirratti sirratti haa dabarsu inshaallah. Hin abaariin hidhisi gaarii miti nama abaaru. Wallaahi laazim sana jirtu tun sibira nan qattu inshaallah. Ijoollee tap tap godhaartu tap tap godhaa. Tap tap godhaa. Gaasa shanguliitii mana kiyyatti kan boonye. Bara diyaaspoora illee asuma jala jira waan kana ta'e diyaaspooraan kara biyyaa galeessi hundi isaa. Namatu rakkoon rakkoon kiyya namni na hojii taphatu giiftiin argatu narratti hin chakkanu namni waan hin beekan. Kennaafi guys homaa rakkoon qabu. Double guys doubleidha. Wallahi nama leemini 34 36 29tu na jala jira. Kennaafi no problem. Annama wannooti miti. Ragaachii miti. Nan jaaladha yoo namni argatu. Reediin nama badaa miti ijoollee kennaa wallahi hin sodaatinaa. Tokko baanne wanni qurxummii ammaa sanin Akkuma naa gasiisa. kenna ani namni yoo achi as kennu akkuma waan naa kennetti natti tola akka. Namni gariin beektaa nama namni an fakkeenyaaf nama walitti hin bu'uumi waan na kabajuuf faa namarratti namni baay'een dhuguma amma dura kaa gisee gahee mita wadda sana wayina reedi irratti hin kennu nama biraa fidadhodha. Yaa shabaab normalidha kun. Maal jaanii? Okay, maduu dhuguma. فين انت يا حبيبتي؟ Madiina miira keessa illee galtu miyyoo simmeetii keessatti dadhabameensa. والله مدينة مدينة as jirti. Wallahi miira keessa hin galtu. Miira keessa galtiin jenne bar. Madiinaan qarii ganzaba achi nichi. Makiinaa filee akka Isaaba. gaddisiisu. Isaaba kenna haftee isaaba kenna teesiin qohe. Asuma jirti. Yeah. Madi Kolor shop. Oh, amma wal garbaanii. maali karanii mana? Maali karanii mana? Sila geemiin dhumeen natti ergite? Eenyu feenyudha? Haji? Last game. Ayyee. Amma keessummaa shaayii buna danfisnaafi. Sa'a kana maal? Madiin koo. Tap tap godha. Lafa jala giiftii kannaa waan shaayii qopheeffataa mana seenteesi. Dirqama dirqama gubboo kafalte yookaan ulaa irraa hin banu. Gubboo kafalaa mana seentee akkam. Istaayiloo Yaa, bakka yoo gubboon hin jiraanne mataa miila akkatti ija kuuba ijaasin fuulallaa. Argitanii? Dirqama dirqama dirqama. Lafa jala gubboo kafalaa mana seentee amma. Tap tap godha tapha dhumaati. Nama an qabdu bar miskiinaati. Har'a xiqqishollee taatu ayyee 100 argadhee bara amma inuu. Madi bakka xiqqoo baaste rabbi guddoo si haa kaa'u. 100tti sanuu booda fidiiti gastii si dura turatti push godhe. Maqaa kiyya. Har'a jummaan asaa reedi. Na? Boru kamisa. Boru jummaadha. Hin beeku wallahi laa laa harri roobidha sa aboo hin beeku waan. Kalaandarii moobaayilii irra laalladhu. Reedi Naante? muka nyaata. Ilillii lama guutate amma bakka Akkasii mi jummaadhaa mi boru. Haadha faateen nu sobe naaf isaa gisee nuti. Laafuu harri kamisa miti amma sa'a kana booda kamisa sa'aati maa addan beektu. Anjimaan qama malee. Akkasii miti dhageeffadhu biyya. Ara tiktookiin nu adamsiiftaa achi qabi. Nina hin qama malee hin qaba barjuma. Hedduu qaba. Kamisni amma amma kana guyyaa itti bullu kana natti fakkaata guyyaa amma itti bullu kun kamisa bori jimaanni malee wannoo miti. Jummaan eegar boru isin jedhanii amma kamisa. Har'a amma kamisaan ollee boru jummaa. Naanta ilillii tokko guutaa. Reediin hin jireenya. Giftarri kiyya tokko dhume. Reedi sammuu xashxash taatee jirti wallaahi. Maal ta'e mucaan? Aboosi maraattu dhageeffadhu harri kamisa itti olla gana. Kamisatti olla Amma amma laa sa'a ganaa 12 booda kamisa jedhama. Ha? Amma ganaa kamisatti olla. Ee kamisatti ganaa oolla. Sa'a 12 booda akka jijjiiramu beektu guyyaan. Double guys. Reedi amma gizee bulle gizee bulle jummaa salaatanii. Allah giftarri kiyya dhume bakka achaa qixaatii tokkoffaa. Jabeessi wayyeessi. Ilaahin goolii kaadha wannaati ishiin dagadhe. Eenyu guuteyyuu madii fi wanna guute. Amma har'a kamisaan oollee boru jummaan. Yaani sa'a 12 booda jijjiirama wannoon biyya kana. Allahu akbar. Neetworkii kiyya montolos taakite. Bartuu, thank you, galatoomi, thank you so much, wallahi. Galatoomi. Har'a gizee oollu amma gizee bullee kamisaa itti ganaa kamisa dhaquu deemnaa itti amma kamisaan dhayine. Hay. Mucayyoon bakka mataa nagaa miti. Amaanu'eelii dhaquu qabda gizee. Amaanu'eel hin dhaqu, maaliif hin dhaqa? Ani akkasitti hin beeka akka biyyatti hin lakkaa. Amma ganaa kamisa amma halkanii gizee bulle immoo kamisa taana. Ee ka akkasuma jedhee illee maal jedhee afaan Oromoo kiyya sii galuu hidhe. Akkas hin jenne. Koi live goolii kaa'attaa raamee si hojii jiqii hin danda'u. Akkas har'a kamisaan oolla bakka walii galle amma. Tolli akkuma kiyya mana keessa jiraadha saniif waan akkana kanaa kana laalu. Nama sin gaafadhu, nama wajjinis hariiroo hin qabu. TikTok irratti taphachuu qofa. Sini galee. Saniif hariiroo waan akkana kanaa kanaan hin beeku. Wallahi kamisaaf jummaa addan beeku, guyyaan kun maali addan beeku. Immoo guyyaan har'a meeqaa qoftiin hin beekan, silkii irra ilaaletumaan har'a guyyaa meeqa bas. Sanii achitti Hin salaattu. Alhamdulillahi rabbil alamin ni salaata. Rabbi irratti naa jabeessu. Abota egaa. Wallahi laazim. Duuba jummaa fa'aa akkamitti beektee dhayita? Ganaa sattaradhee hongartu. Maasha Allah rabbi irra si haa bulchu. Gaafuma isin dibbeetu moo eegalta muuziqaan eegalamee. Bor jummaa ta'uu jira. Maali yoo guyyaa jummaa san yoo nana halkan jummaadha yoo muuziqaa xiqqishuma muuziqaan na biraa silkiiti akkatti akkuma carraa banamte as warra jummaadha cufinaan jaalee achuma irratti hin beeka bas. Kheyrii dalagataa irra akkas taanan guyyaa jummaa nurraa bartaa jechuudha. Kheyrii maal dalagattan? Kheyrii dalagachuu jaamte isin irraan baru warra komantii kiyya irraan bara. Innaante bakka jawaadhu rabbi si waliin haa ta'u. Tole, thank you so much, galatoomi. Abshir abshir homaanatti. Maariyaanii mana khiyaan reedii amma waan dalagatte tana kootu 200 naa kan dhiyaa'u. Aboo biyyee nyaadhu. Leenca kan na jeenee laan qatee barreeti. Leenca ati kennitu ani dhufee sii guuta. 200 ne laan qatee barkooyina 200 maal taase? Yoo akkas taate akkam goota beektaa? Leenca wayii booda mana sii dura sitti narra darbi gaafa si hanqatte si hanqatte bilbilii natti mana dhufee sii guuta achitti. No, amma bara leenca kennuudhaaf kee kooyina 200 na laan qannaan na dabbaree deebisi galee. Tolu argattee bar shakkalattee maqaa kiyya nama kooyinii 200. Wallahi, qoy waan argadhe si garsiisa. 200 argadhe, 225 argadhe. Kun immoo gaafa kaawwanni gabbu'etti 100 ta'a. Bakka rakkoon qabu inshallah. Laallee sii guunna diyaaspooraa itti sheer sii godhe. 200 na argatte sii dunaa kottu naa kan jina yee. Sii ganna sii ganna abshir. Yalla yee bay. A'uuzu billahi nama cinqannaan ta'e geemi to'atu.